Amma bilbiluudhaan duratti, poolisa bilbiluudhaan duratti maallaqa kiyya lafa naa keessa mun keessu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota maatii Bal'oo Show hundi keessan dhugaa irraan tana nama wayiitu na bilbilee si biraan dhufaa naan jecha jira yookaan immoo faayoo bilbilanii jechuudha haadha manaa tiyyatti bilbilaniiti namni keessummaatu mana dhufu deema. Saniifuu jechuudha piraankii takkaan dalaguudha deema. Piraankiin kunoo maal jechuu keessa hin oolu amma egaa isinittiin himu icciitii piraankii kanaa isinittiin himu. Gamanumaanuu egaa hanga xumuraatti nu waliin turan afeerraa keenya egaa warreen chaanala kanaaf haaraa taatan jechuudha like share subscribe godhuu hin dagatina. Keessattuu egaa YouTube algoritimiin viidiyoo kana namoota hedduu biraan akka nuuf gahu jechuudha eegaluudhaan duratti like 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 godhuu hin dagatina nu waliin turaa. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya waan isinitti himee takkaatu jira egaa har'aan tana obboleettii bal'ootiitu haadha manaa tiyya bilbilee si bira dhufnaa har'aan tana guyyaan jimmataa wajjin si bira dhufneeti si bira dhufnaa jechaa jiran isaan mana achi aanu keessaa walitti haasa'u jiran. An ammoo gamanumaanuu jechuudha obboleettiin bal'oodhaa eegana bira dhuftee anis asumaan dafee bal'oo bilbilee obboleettii tee tanaas piraankiin godhaa dhiifama naa godhiin jeen. Rakkoo hin qabuti piraankii godhaa akkamiin jennaan tamaam naan jee. Inni gaa bal'oon nu bira jira jechuu kiyyaa miti obboleettii bal'ootiin fi haadha manaa tiyyaas nama isaan wajjin dhufanis hin beeyne. Saniifuu gaa isaan hunda irratti piraankii kana dalaguudhaa deema hanga xumuraatti nu waliin tura. Kaamera kiyya inni uffadha hanga xumuraatti. Okay, kaamera kiyya uffadheetiin majalisa keessatti bira baha isaan hogguu dhufanii ol seenan irra dalagnaa wal waan nu wajjin turu. Seenaa. Seentanii? Tolfadhaa tattaaga. Manni mana keessa. Maal bakka turtanoo barree eega ganama isiniin eegu jira gaarii. Osuma amma yaalumaan yaalanii wallahi yaaluun mana keessaa akkana waa godhu jiru. Hayyee akkana isaa akkasitanii haa dhuftan. Isaanis hin dhaabbattu ni fitti. Ee isaanis hin dhaabbattu wallahi. Amma dhuftan isinuu yeroo akkana dabarsitanii ta'eeti shiishaa afaan qopheessaa tattaanee egaa. Moo booda? Booda lakkii taa'ii xiqqoo Bara taanee mee yaadaa isinuu waliin baane. quufnee bari. Assalaamu alaikum. Akkami? Nagiyaa. Nagaa fayyaadha? Fayyaadha. Gaarii. Nagiyaa. Amma dhuftan. Tan kottu. Har'a kunoo heddummattanii. Eegaa. Akkami? Dhummaan nagiyaa. Asumaan taa'ee kottaa isa. Kottaa fa'i. Hai. Kootii kokka. Akkami? Nagee qabda. Nagaan qaba wallahi. Fayyaadha. Jimaa ishee. Ma jirtan? Numa jirru kunoo. Hayyee. Wal barattan. Har'a Samiraatu ay Samiraatu fufaan hin beekame wallahi. Nagaame. Fayyaadha. Jimmannis. Bareeda jimmanni. Bareedaadha mi? Ay Samiraatu. Waaw maashaallah. Hai. Yaaboo har'aan tana baguma obboleettii nu fiddee dhufte haa. Obboleettii bal'ootii miti? Eewwaa obboleettii Akkamiin bal'oodha. beektaa? Obboleettii bal'oon ni beeka. Bal'oon sama mana jijjiirate. Manni sanaa kuma xiqqishoo rakkateeti. Hayyee. Ijoollee wajjinis hedduu nama gahu. Keessummaanis gizee dhufte bakka kan ta'an hin qabu. Sanumaafuu mana jijjiiree amma. Hayyee isaan isin fakkaate garuu isin. Maali? Maali? Maal si godhe? Bal'oodhaan $500 narraa fuudhe tan dura. Maal akka itti godhuuf sirraa fuudha bal'oon? Yaa akhi an biyyatti ergeetiin waa ittiin dalagaa waan biizines tokkoon dalagu jiran an jee. Akkam? Yaa akhi akkas taanaan gaa durirraa wal beeyna beektaa bal'oo kana. Ayyee. Jechuun hedduullee turre amma tokkoof akkas waan ta'a wal beeyna nama gaarii tokko. $500 takka narraa fuudhee ture beektaa. Inni saniifuu akkaan ani isa dhaqee manan gaafannee fi silkii na jalaa cufate. Mana ni jijjiirrate. An amma har'aan tana obboleettiidhaa miti. Ati obboleettii bal'ooti mi? Obboleettii bal'ooti. Waaw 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 har'a silkillee biyyee. Takka Ay maali? bal'oo qabdee naaf jata akka ji. Ayyee. San diddii immoo $500 illee hin barbaadu irra. $1000 hin barbaada asitti. Amma na dhagee bakka Nuti amma kanatti. faa bira dhufnee. Bakka kanatti mana dhagee sama dogongorte. Ati Isaan. ati dhala dhagee ati dhala nami us afaani. Ay dhiiroo isin jedhee. Duuba maallaqa bal'oo sirraa fuudhetti. Amma na dhagee. An na dhagee na dhagee na dhagee na dhagee amma Wanjalli alaafii qaba. Na dhagee amma silkii isaatti bilbili. Akka silkii isaallee naa kan barbaadu. Akkam? Akka silkii isaallee naa kan Maaltu ishii galchee? Maaltu Ani ishii galchee? wanjalli alaafii ni qaba duuba gisee. Ati obboleettii Bal'oo sana kan deemta. Bakka kana kalattee jirta amma Ati isaan. naaf aan hin dubbatin. Geelotiyya. Ati Geelota Ani bal'oo si fakkaatee Sirriitti afaan kaanii dhufanii. Dhimma billaa. Hangammaatu mataa na dhukkubaa ture. Na dhagaye. Saniifuu balloon mana na jalaa jijjiirrate. Silkii gun bilbilee hin kaasu. Numaatu karaa na bobba'ullee hin bobba'u. Naf fakkaatte. Saniifuu jechuudha. Ani takka amma mana balloo na geessita. Mana isaa itti na geessita sanditti. $500 illee hin barbaadu. Takka 500 illee hin barbaadu. 500 wal dhalee 1000 as lafa naa keessa takka. San ta'uu itti immoo balloo asitti ammaan tana akka inni naaf jiru gosi waan sani ala wanni bashannana maal maal wanti jettan hin jirtu. Arra baguma naa dhuftee mana kana baatu tama. Balloo irraatiif maallaqni inni balloon sirraa fuudhuu isaa akkami beekeeti mana haala akkamiin si garsiisame zeettu kanaati. Ana akkamittiin kaniif inni maallaqa irraa fuudhin maallaqa irraa fuudhee jira. Ati maalittiin bakka Mee jaallattu? sillachuu dhaabbadda. Raaju, mee ati amma isaan kun geeleetoo kiyya. Isaan na bira dhufanii kabajiree. Anan gamma wallaahi lazi. Na kabajuu na bira dhufanii. Osooniifin silaa ijoollee isaa bakka madarasaa isiin itti barattu beeke ukkaamseetiin dhoysee maallaqa fichisiisa. Garuu har'a rabbiin ofiituu maallaqa kiyya kana bakka si fide mana kana. Atis wanni mana kana gabboon jirtu. Obboleettii dhabe? Obboleetti. Haalas. Sa'a Amma waa'ee harka obboleetti kana ta'e. Balloo kan deemi. Isarraa deemtee fudhachuu Dandeessan, kan deemi. ni dandeessani bakka raabuu dandeessan, bakka raabuu dandeessani. Isin bakka raabuu dandeessan. Samira bakka raabuu ta'u. Yoo bakka raabuu ta'e maallaqa. Isiillee bakka isin obboleessi raabuu hin dandeessu. Ati amba isiin obboleettii tiruudha. Bakka raabuu. Isaan maraa ati ijoolleen qamoof dhuftee maal jimmataa ta'e maal mataan dhukkubsin kaakee nurraa beekteen Ati mana dhagee. Maaliin dhagaa? Laal waan biroo na seen ani isaanitti dubbachuu jira. Hanga duriin hanga dur wanni nama rakkatu ture. Nuti gubaan kun Numa dhufte isaanitti dubbachuu jira. Geelota kiyyaa mara isaan natti dubbachuu Tokko qabda. jaartii ta'e amata meeqa wajjin jirra? Maaliif naan himin maallaqaati har'a naa himtu kana raajii? Anaa fi isaa quba qaba. Ani ciitii. Kanneen an quba Isiidha jaartii ta'etti hin himtu. Eega. Naan himtu silaa obboleessa kee akkana maallaqa irraa fuudhee jira jettee naaf himuu qabdi Amma jaraa. dhiigaan naddanfa. Akkam diinni si Dhiigaan naddanfa obboleettii. Akkam Saniifuu amma itti bilbilu obboleettiitti shakkii baafadhu itti bilbili. Maaliif bilbilti? Ani silkii maaltu na bilbilchiise? Maaliif bilbilti? Maaltu na Okee ittiin bilbilchiise? bilbiltu. Akkam? Haya hay hayaadha mana isaa na geessa. Ati anan akka Ani mana isaa akkam jeetiin si geessa mee naaf himi. Ati na geessa qaba. Ani akkamittiin si geessa? Sin geessu mana isaati isaan goolii irraa fuutan isa waliin agarree. Akkam jeetiin obboleessa kiyya nama hin beekne qabee jaartii teetiin beeka mana isillee hin beeku. Namni namni maal jaa? Maaliif isa? Meemma mana keenya dhufanii qaanii akkamiin na qaanessu jirta? Ati ma na dhagee obboleettii. Naa maallaqa naa kennita moo yaa maallaqa naa kennita. Takka immoo mana isaa na geessita. San lameen keessaa tokko filadhu. Sanditti immoo naa beeka. Maal beekta? Poolisaan si qabsiisa. Akkam? Poolisaan si fida. Amma Poolisa kana wanjalli alaatii ni qaba. Isin maal jabalsuu Aya, barbaaddu? aya, Maaliif wanjella balleesse? wanjella laafin qabuuti. Haa mana sana geessi. Maaliif balleesse mee wanni poolisa na Ati fiddisan? wanni- Maaliif si jalaa hin waa hundi moo? Ati waan balleessine. Akkami mee? Ati hin balleessine. Ani afaan Obboleessa nama kee. yaaleetti Obboleessa keetti haa kan Ay faaya akkana jaarsa keetii waliin nu dhiistee hin deemini. Bira dhufnee nuti. Si bira dhufnee yoo harka ol keessa qabaatan malee jaa. Akkami mee? Kan amma nan dhagee. Kan amma nan dhagee. Nan dhagee obboleetti. Amma bilbiluudhaan duratti. Poolisa bilbiluudhaan duratti maallaqa kiyya lafa naa keessa mun keessu. Hai poolisni kun akkanumatti na qabaate. Kabajuu, anan kabajuu. Namni Irraa na namni fuudhi. tuffataa Irraa maal na taate? fuudhaadha. Irraa na fuudhaadha. Amma maalatti namni namaan dura? Eegoo Maallaqa irraa nu dubbatte tana jaartii teetii nu himne ati immoo akkamuu biraati. Anan garraatu takka obboleettii isaa takka ayyaattii isaa ilmaan isaa madrasaa itti barbaadanii Maalatti itti baratanii namni barbaadu. maalatti namni Jaartii ta'e maalleenyummaan dhoksite kun numa jibee haa hijiba. Ni jira. Hai maal dhoksite numa jaartii ta'e. Kijiba. Hai $500 waan xiqqaadha akkamitti dhoksite? Ni amantaati immoo faaya kana. $500 Maaliif takkaan sama dana dhukkubsee? $1000 sinaa barbaade. 500 1000 sinaa Ati jaartii ta'e tuni dhoksite barkaa. Maaliif Ani amma naafuu galee haadha mana keetiitiin himuu qabdaa barre. Icciitii dhiiraa dhiiraa beeka. Waan siinuu mari'atiin hin beeknu gaamee faaya Naa dubbatu fidamu. ta'e. Amma naa dhageessaa? Kai dhageessaa. Akkamitti si geessan? Okkoona. Raajuu waan Ayyee obboleessa ni minta. Eh? Ni mintaa fimi. Eh? Hin geessu hin geessu. Ani obboleessa kiyya Aya inni. guyyaa walitti kannetanii nagarre siin geessa silaa. Ogguun mana maniidhaa si Jaartiin geesse. teetuun dhageenye akkamitti dhageenye nutuun dhageenye isinii walitti kannu. Kilmaa Nuti isin dhageenye jaartiin teetii isin dhageenye. Kilma mana isaa na geessu yaa maallaqa naa kennu sandiyoo bal'oo kaan itti fidu naaf beeka. Atummaan bagana harka seente. Akkamitti dhufame? Ammaan tana poolisa bilbileetiin Ayyee. maniidhaa ol si naqa. Obboleessi keessa ni dhufa akkam irra laalta amma. Aya akkasitti rosuu yala. Tama irratti hin bilbilaa. Maal taate? Irratti hin bilbilaa. Nama duraa dhalatti poolisa bittee miti. Yaa faayo tanumaaf na yaamte harkaa keessaa qabda dubbii tanaa tana yaabbalee. Wallahi wallahi. Yaa ni deemaa mana keetirraa. Maal qamaan akkana qamaatii jira faaya. Eessatti gattaa maali maali? Ani si dhiisee akkamitti deemaree? Okay, taayi waliin. Si dhiisee akkamitti deema? Garuu dhala chooras kaadhaa. Maal qaama? Okay. Inti jettanii miti amma isin natti dibattan. Maal qaama? Maaliif teenya nuti deebiseef barbaadadhu malee hin teenyu nuti faaya ni deemna nuti faaya nu qabii wallaahi harka isaa qabdaan isaa dubbii kanaa kana faaya sitti waaree ni jira kana taanaan dhiisanii deema. Wayyaa rabbi hojjaa keessaa. Ni ani gaafa kaa. Nu duraa maqee ammaan tana. Aboo gaddaafadha. Gaddaafadhu basee furii. Ammaan tana annatti nu taalee nu duraa maqee. Asitti nu taalee ol deebi. Ol deebi. Hayyee natti nu taalee. Ol deebi ol deebi. Dhiifama. Laa piraankii si godhu jira. Mee maali piraankiin akkanaa duuba? Piraankiin achi si godhu jira. Piraankiin beekaa? Maali piraankiin? Maali piraankiin akkanaa? Maali piraankiin akkanaa? Akkanaa fa'aa akkana beektanii piraankii isin. Shurxaa isin fidettee. Shurxaa akkana kana rifachiiftee dhiifama malee si godhu. Saniifuu jechuun alaal piraankiin si godhu jira. Maaliif Anumaa xiqqeessiteeti piraankii kanaatiin. Piraankiin akkanaa tanaa jira. Qaanfattuu xiqqollee. Ay jechuun wanni waan kana godheef reefuun tana obboleettiin bal'oodhaa akkuma si biraan dhufa jechaa turte. Manatti namtu xayyimaa akka naqaaneessi ta'an nama rifadhee ukkuuti kana jettu nama anamma namni kun na tuffate kana jirti nama keessa gabbaan. Laa khalas jechuun. Allah biraan kumaatiifi. Obboleettii ammaan tana duwwaati obboleettii bal'ooti jechuun ana gufaa yoon bilbiltu majlisa keessa walitti haasoo jirtanii waan kana qopheesse. Piraankii kana kan hin galagaru ifiif galakkifee jirtan jettuma. Piraankii tanaa dubaate amma ifiif gaddifachuu nurratti leetii mokkami meeree. Laa wallaahi ani jechuun piraankii tana isinis waan colotti aartanii balloofiin dalage balloofiin kannaa saniif malee. Qachaalla na rifachiiftee baran ammaan tana wallaahi muddiitii tana na kutte. Piraankiin akkanaa mee maalum? Jechuun dhiifama narraa ta'e. Qachaallatti maallaqa doolaara 500 mee baatii meeqaan dalageef deessaa fidaa hojjeetiin bara aaree aaree maraaddeeni. Maal ariifachiifte? Hedduu takkaan aare. Anoo maal ariifachiifte? Qabnaa mee sila? Anoo maal kan ariifachiifte? Jechuun Uban qabu bara waan takka illee waan inni jiru kanarraa uban qabu. Isin hundaan piraankii godhee tana booda gaa keessummaan oguu dhufte nuti namni Bakka ati gisee namni haara inni dhufe hunda akkanuma piraankii goote jechuu haa nama hin beekne hundaa'u. Anu sodaadhe obsa. Mana kiyya keessa jiraan takka irraa quban qabu bara. Akkamitti kana nu goota? Isilleen ala jirti quban qabdu saniifuu gaa. Sanumaa haala samma. Bikka Nurraa buna achi namni qaba namaa kaameeruma biqilaa. kana. Piraankii Nurraa achi qaba kaameeruma kana halaas. Yallaa khalaas dhaabbadhu gatte. Achi qabi nurraa. Okay. Alla kaameraan akkana yoo nama godhe. Waan nurraa achi qabi amma kaameraaf jinni hin beeku. Yallaa Tattaa ijoollee. tattaa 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 khalaas tattaa. Way hafnu gootee bar. Tattaa. Okay gaa hordoftoota fi kabajamtoota maatii chaanaala bal'oo show gaa piraankiin keenya kana fakkaata. Akkana nu godhe wallaahi lasiin. Akkana Dhiifama fakkaata. isiniin godhu anamma dhiifama isiniin godhu laakiin Anaa miti. daawwattootaaf dhiifama niin godhu. Ana dhiifama hin godhini. Si dhiifama hin godhu laakiin Bal'oo- daawwattoota bal'oo show dhiifama godheetiin jira. Ayiwaa. Akka galakkifamu warreen yuutuuba bal'oo shoowiif haaraa taatan subscribe like share godhuu hin dagatinaa maatii ta'aa fi jajjabeessaa cinaa dhaabbadhaa kabajaa fi jaalalaan isin gaafannaa. Kanaafuu gaa piraankiin keenya kana fakkaata hanga qophii birootiin yookaan piraankii birootiin yookaan.